እንደምን አላችሁ ወዳጆቼ አገር ውስጥ የነበረው ሕክምና ጨርሼ ተጨማሪና ዘላቂ ሕክምና ለማድረግ ውጭ ሀገር እገኛለሁ። በሁሉ ነገር ከጎኔ የቆማችሁ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ አገር ውስጥም ውጭም ያላችሁ obboleessi keenya jaallatamaan fira rakkatootaa kan ta'e Maaster Abinnat Kabbadee yaalii fayyaa isaa biyya keessaa xumuree yeroo ammaa kana yaala dabalataaf gara biyya alaa deemaa jira. Waaqayyoo fayyummaa kee guutummaan guututti sii deebisee deebitee akka galtu hawwii fi kadhannaa uummata Itoophiyaati obboleessa keenya jaallatama. Amma buufata xiyyaaratti argamuun namoonni gurguddaa fi bebbeekamoo hedduun argamanii geggeessanii jiru. Waaqayyoo inni amanattu dhibee hamaa kanarraa si haa fayyisu jenna. Egaan obboleessi kun akkuma hundi keessan beektan namoota rakkatan gargaaruudhaan beekama. Amantiidhaan osoo hin qoodiin gosaan osoo nama hin qoodiin nama rakkate kamiyyuu bira dhaabbatee nama deggeruudhaan beekamudha. Nama boo'u wajjin ni boo'a, nama kolfu wajjin ni kolfa. Yeroo hundumaa gammachuun isaa namni akka gargaaramu, namni akka rakkina keessaa bahu qofaadha. Nama rakkatu bira darbuu hin danda'u. Nama haadholii ba'aa baachuu hin dandeenye karaa irratti yoo arge gargaaree baata. Waan qabu ni deggera. Egaa akkuma hundi keenya beeknu namni kun nama deggeruudhaan maqaa gaarii horatee fi hojii gaarii horatedha. Amma immoo akkuma yeroo darbe hundi keenya iyyuu beeknu dhibee tasa isa mudateen baay'ee dhukkubsatee biyya keessatti yaaliin godhamaa fi tureera. Egaan yaalii isaa isa biyya keessaa xumuree haala gaariirra ture amma bayyaannatee garuu immoo guutummaa guutuutti yaalamuudhaaf yaalii isa xumuraatiif gara biyya alaa imalaa jira jechuudha. Yeroo kana gaa kadhannaan isa barbaachisa. Waan dandeessan humna keessaniin qarshii keessaniin keessumattuun immoo Waaqayyoon kadhachuudhaan akka bira dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyoo obboleessa keenya haa fayyisu. Obboleessi kun akkuma hundi keenya beeknu nama hin qoodu, amantiidhaan nama hin qoodu. Amantaa Pirootestaantii ofiisaaf kan hordofu keessaa ba'ee amantaa Musliimaa Ortodoksii akkasumallee namuma ta'uu qofaadhaaf kan nama deggeru waan ta'eef obboleessi kun akka biyyaatti nama gargaaramuu qabudha. Egaan maatii Itoophiyaa kan taatan yookaan immoo lammummaa Itoophiyaa kan qabdan biyya garaagaraa kan jirtan kadhannaa keessaniin akkasuma waan dandeessaniin obboleessa kana bira dhaabadhaan dhaamsa keenya. Akkuma inni nama hundumaaf birmachaa ture hundi keenya immoo hamma dandeenyu obboleessa kanaaf haa birmannu, bira haa dhaabbannu. Yaalamee hanga inni dhufutti namni kamiyyuu waan danda'uun bira haa dhaabatu. Akkasumas immoo Waaqayyoon haa kadhatuufiin dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaa namni hundumtuu yeroo kadhatu, yeroo ofiisaaf Waaqayyoon barbaaddatu, obboleessa kanas fuula Waaqayyootti dhiyeessu isiniin jenna. yeroo gaarii qabaadhaa eebbifamaa። በሁሉ ነገር ከጎኔ የቆማችሁ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ሀገር ውስጥም ውጭም ያላችሁ እህት ወንድሞቼ፣ የሃይማኖት አባቶች፣ ከፍተኛ የመንግስት ስራ ኃላፊዎች እንዲሁም ውጭ ሀገር ሄጄ እንድታከም ሙሉ የሕክምና ወጪ የሸፈናችሁ የቅርብ ወዳጆቼና ቤተሰቦቼ፣ በሽኝት ፕሮግራም ዛሬ እዚህ ያልተገኛችሁ ለሕክምና የከፍተኛ ድጋፍ ስታደርጉ ከጎኔ ሆናችሁ ስታስታመሙኝ የነበራችሁ በሙሉ እግዚአብሔር ይስጥልን። እጅግ በጣም ከልብ አመሰግናለሁ።